Jaalala ammoo Makii Oorootii fi Raachuu Girrigirriif qabuuf Ingiliffaan afaan Ingiliffaatiin dubbachuu barbaada. Maki Oro and Rachu. Maki Oro and Rachu Girrigirrii biraan naa gayaa isinin jaaladha jedhaanii harka fuune kinoo Sheekaa Roobee magaalaa muumittii guddittii Roobe keessaa harka fuudhee isinin jaaladha. Maqaa Sheekaa Roobee jedhu kanaa osoo wanni biraa dabalamni illee jiraate Sheekaa Roobee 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 jedhaayyu sila. Dheengadda galgala liivii isii seenuu hin dandeenye dhiifama. Haasawa keessummaa waliin qaba ummaan illee na ziyaaranii isaan waliin haasawa gaggeesse dhiifama naa godhaa itti naa himaa isaan jaaladhaa onneedhaan isin jaaladhaa naa jedhaani itti naa himaa jaalala ammoo Makii Oorootii fi Raachuu Girrigirriif qabuuf Ingiliffaan afaan Ingiliffaatiin dubbachuu barbaada. Sheekaa Roobee afaan Ingiliffaatiin dubbachuu barbaada. Biraan naa gayaa. Biraan naa gayaa saba kiyya. Lammii kiyya hawaasa kiyya dhiiga kiyya. Ammallee tiniin biraan naa gayaa Maakii Ooroo fi Raachuu Girrigirrii jedhan san biraan naa gayaa jaalala isaaniif qabuan afaan Ingiliffaatiin ammallee dubbachuu barbaada. Maal jedhaa afaan Ingiliffaatiin aguma ammallee tiniin waa taap taap goonu akka isin taap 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 godhaa jettanii beektanii taap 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 godhaa jettanii kanallee taap taap godhaame hamilee nutti godhaa numaa kana sheekaa roobee kana hamilee itti godhaame Qama silaa bara abboo silaa pirezidaantii ta'utti silaa mucaan illee as taa'a. Haa ta'u isin jaaladhaa onnee tiyya keessaa kaaree 200 lama qabdan martuu warri Oromoo mataa mataan kaaree 200 lama qabdanii mana irratti ijaaradhaa feetan dhiisaa. Feetan mana irratti ijaaradhaa feetan dhiisaa. Kaaree 200 lama qabdan marti keessanuu. Maki Oro and Rachu. I would like to express my love for Miss Maki Oro and Rachu, Mr. Rachu. Good evening, my sister and brother, Miss Maki and Rachu, Mr. Rachu. First of all, I would like to say congratulations, my sister and brother. Actually, actually, I love you so much from the bottom of my heart and thank you. We proud of you as our societies, Miss Maki and Mr. Rachu. You makes you makes me as I proud of you more than before. Continue. Don't give up for those who insult who insult you disin you disencourage you disencourage you. They are your enemy. You are heroes. Keep it up in your mind. You are heroes, and also you reminded me our heroes like Kamal Hebo, like Kamal Hebo, Hachalu, and there are many people, those who died, who died, who died, who died, who died. But we don't forget, but we don't forget Hachalu and the Kamal Hebo. But we don't forget, but we don't forget, but we don't forget. All of them are hero. Hacaaluu Hundeessaa akkas jedhee sirba isaa keessatti Hacaaluu Hundeessaa akkas jedhee sirba isaa keessatti ilmi du'us abba jiraa hin badu maqaani. Ilmi du'us abba jiraa hin du'u maqaani. Ilmi du'us abbas jiraa. Ilmi du'us abba jiraa hin badu maqaani. Thank you so much. Our God is enough for us. By Sheikh Robe. I love you more than. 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 Thank you very much. Thank you very much. Kanarra dubbachuullee hin barbaadu, saba kiyya, dhiiga kiyyaa. Kanaaf nama keessan kiiloo beekaa bira dhaabadhaa. Nama tokko immoo kiiloo osoo isaan beekin ammootiniin awwaaluu hin deeminaa. Nuti saba keennaa ammalleetiniin ni quuqamna, ka biyyee jirullee ni quuqamna. Hachaaluu henda Kamaal Eebboo yaadannoo bara baraa nutti tahanii yoomuu isaan yaadannaa, yoomuu isaan yaadannaa, bara baraan ammallee isaan yaadannaa, onnee keenna keessa jiranii. Akkasumas goonni yeroo ammaa jirullee baay'ee onnee keenna keessa jirtanii, isiniin jaalannaa. Dabalataanis hamilee keessan jabeessaa, isin bira dhaabannaa nuti jechuu barbaade. Makki Ooroo and Raachuu Girrigirri isin bira dhaabannaa. Bakka jirtanii wal qabaa, wal jabeessaa, wal utubaa. Oromoo teenna, Oromoo galaana, tokkummaadhaan wal qabannee tarba haa baanu isiniin jedhaa. Haganumaaf ittiin naagayaa. Makkii Oroo, guyyaa dheengaddaa si bira dhaabachuun dandeenye. Maaliif jennaan, keessummaan fi haati tiyya narra dhufanii na ziyaaranii galgala isaan waliin haasawa gaggeesse. Kanaaf gammachuu kee ammootiniin gammachuu kiyyaa si bira dhaabachuun qaba ture. Haa ta'u, waa lamattu narratti walitti qabame. Gammachuu haadha tiyyaatu dursaa. Akkasumas onnee kiyya keessaan baddanii, gootonni yeroo amma jirtanii fi gootonni ammalleetiniin karaa kanatti wareegamanii, saba ofiitiif wareegaman, yaadannoo bara baraa ta'anii onnee kiyya, onnee Sheekaa Roobee keessaa yoomuu ammallee hin deemne, yoomuu isaan hin daganne. Ka ammoo millaa islaamummaa irratti du'e daara akiraa taree Rabbi haa araaramuun jedha. Kaaniif ammoo jabeenna hawwaa, kaaniif ammoo tiniin jabeenna isinii hawwaa. Kanaaf ummata keenya Oromoo galaanaa, wal jala deemnee wal quuquu osoo hin ta'in walii haa quuqamnu. Barcumaa wal jalaa kuffisuu osoo hin ta'in barcumaa wal jala haa kennu. Alaa mana keessan Rabbi haa tolchu. Maarree ammallee ilma keessan, ilma ammallee tiniin bakka gahu Rabbi isinii haa godhu. Gala keessanillee Rabbi haa tolchu. Nama sabummaaf quuqamu Rabbi isin haa godhu. Nama diiniifillee quuqamu Rabbi isin haa godhu. Barana dukkana keessaallee Rabbi nu haa baasu, ifnanatti bal'inattillee Rabbi nu haa baasu. Diiniinillee mataa ol nu haa qabachiisu. Sabummaanillee Rabbi mataa ol nu haa qabachiisu. Ummata keenna galaana, Oromoo galaana, Sheekaa Roobee namni tokko 95% irraa, dhibbarraa 95 ni jaalataa. Shanii ammootinii waa jettu saniif ani mataa gadin godhadhu yoomuu. Kaayoon kiyya fuulduratti. Maaliif jennaan, Rabbiin abdadha. Eegana ammoo Oromoo galaana kana waliin jira, qeerroo waliin jira. Akkuma isiniin jedhee, yoo qeerroon karaa tokko seente, sheekaanillee karaa qeerroon seente seena malee karaa qeerroon hin seenne hin seenu. Maaliif jennaan, qeerroo kanaan biyyi ijaaramti. Qeerroo kanaan ammalleetiniin guddinni biyyaallee, misoomni biyyaallee dhufaa. Kanaaf inshaa Allah wal bira haa dhaabbannu waan dandeenyuun. Ummata keenya ka beekumsa qabullee beekumsaan walaa fayyannu, ka ammootiin duniyaa qabullee duniyaa wal bira haa dhaabannu. Oromoo keenya, gaafa namni du'e bichaa ammootiniin waa ammallee walitti guuranii walitti kuusanii ebalu du'e jedhaniitiniin warra isaatiif galchuu osoo hin tahin, ummata keenya ka beelahee ammalleetiniin jiru bira haa dhaabannu. Oromoo keenya ka miidhama keessa jiru bira haa dhaabannu, ka mana hidhaa keessa jiru bira haa dhaabannu. Akkasuma ammoo Sheekaa Roobee akka magaalaa Roobeetitti ni jaalattanii, Sheeka Roobee kanaa bira dhaabadhaa jechuun barbaade. Sheeka Roobee kanaa bira dhaabadhaa, hin qeeqinaa, hin tuffatinaa. Mee wahumatu keessa jira, xiqqaattullee hin tuffatinaa. Mucaan mucaa ammalleetiniin lafaa ol dhufaa jiru, Rabbi haa guddisu. Ilmallee Rabbi haa kennuu fi jaartii gaariillee Rabbi haa kennu, mana gaariillee Rabbi itti haa ijaaru, makiinaa gaariillee Rabbi haa kennuu fi yoo na waanyitii bar makiinaa wayita jedhu maali, xayyaara Rabbi itti haa bitu. Egodi imaganii emagani imaganii emagani imaganii emagani, xayyaara Rabbi itti haa bitu. Sheekaa Roobee yoo har'a qursii Jarmanii nyaate, iraata Ingilizii haa nyaatu. Hinaaftuun ammootiniin lafa jalatti ammoo haa awwaalamtu. Qeerroo keenna isin waliin jirra. Diiniillee walii himna. Waluma kolfisiisaa isinitti himna. Waa'ee diin irraallee wal barsiifna. Maraattuu ka jedhu namaan innuu maraattuudha. Nama ammallee nyaateetumaan gara shintibeetii ammootiniin deemutu, hajaa shintibeetii gara deemutu, wama nama yaada hin qabne, nama kushiinaa fi ammootiniin haguma mana isaanii hin yaannetu namaan waa jedha. Qaraa waan yartutu waa namaan waa jedha. Namuma kushiinaa haga mana manaa yaadu bicha waa namaan jedha. Namuma nyaataaf ammallee tiniin nyaatee gara shintibeetiin fiigutu waa namaan jedha. Kuni namni akkanaa ammoo saballee bakka hin bu'u, diiniillee keessaa qooda hin qabu. Kanaaf inshaa Allah tanniin du'aa'ima itti kadhannaa karaa kaatii qoree xixiqqoo jettanii warroonni ammoo tiniin sheekota keennaa ka daaw'aa nuu himtan, ka ummanni isinirraa waa barataa jiru, ka fuulduratti ammallee namni isin laalu, ka namni isinitti hidhatu, obsa qabaadhaa. Ana waliinuu akka maraatumaa kanallee nun godhini. Diin akkanuma nabiyyootaanuu abbootiniin maraattuu jedhanii nuunillee wama isaaniin jedhametu nuun jedhame. Haa ta'uu hedduun ammallee tiniin namni keenna ammoo tiniin beekumsa qaba, nuu beekaa jira, barataa jira. Xixiqqoo wallaaltuu nama jala deemtee koomantii katabduuf abboo gufuu xixiqqoo tanaaf ammoo tiniin bootaan kenninu, gurra ittiin erkisnu. Kanaaf Rabbi ol nu haa fuudhu, ol nu fuudhee gad nun deebisini, nu dubbachiisee nun cal'isiisini, saffaa gaarii nu dhaabee saffaa salphinnaa Rabbi nun dhaabini. Maarree ummata keenna, ani isin jaaladhaa naa beekaa, akka naa beeytanii jaalala dhugaa isin jaaladha. Jaalala tana ammoo ta jiruu duniyaatti wal jaalannee aakirallee quubsuma bakka tokko waliin teennu Rabbi haa godhu. Kanaaf bakkuma jirtanii mee sheekaa Roobee kanaallee du'aa'ii kadhadhaa. Maarree ummata kiyya, ummata kiyya yoo waanyoo hin qabaatin waliin guddannaa, tarba baanaa. Maakii Oro and Raachuu girri girrii biraan naa gayaa, isinin jaaladha jedhaanii harka fuune. Kinoo sheekaa Roobee magaalaa muumittii guddittii Roobe keessaa harka fuudhee isinin jaaladha. Fuulduratti deemaa, namni isin qeequ homaa uguri hin ga'u inshaa Allah jechuu isiniin barbaade. Qeequu mitii, waan fedhanaa jedhanii, nuti isin bira jirraa. Qeerroon Oromoodha, diiniinillee ammallee tiniin isinirraa deebifnaa, isinirraa difaa goonaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.